nullee obboleessaatti innillee nama keen tokkuma jechuudha. Ani nuuf innillee maal nuti maali? Inni maali Okay, nuti maali? abdi habibi nuti ka jenne jawaari nu dhiisii hawaasni Itoophiyaa hundi sabaaf sablammiin bakka guddaa isa eegaa nama እናንተ አብዲ biyya bulchuu danda'u. amma mee yeroo takka Gaafa carraa nuu dinagdeen kenna mana dabbaa carraa shamaraa nuu filaan kennime akkanatti yaade argame hawaasa biratti xiqqaataa deema. Addaan nuuyyuu ilaalchi qara isaaf qabnu jijjiiramaa jenne. amma Nama dhugumaan ilaa biyya keenya jalqaba irratti galatooma namni hundinuu waan itti fakkaatuu fi waan itti mul'atu kan inni dubbatu dhimma irra haasaa jirtanii fi irra haasaa jirru waa'ee dhimma jawaari. Tokkoffaa jawaar jechuun nama maqaan isaa dha'uu nu ulfaati yoo jedhe natti hin xiqqaatu. Dhugaa jiru yoo isinitti hime jechuudha. Jawaar nama guddaadha. Nama waa'ee isaatu irraa haasa'uun nutti hin tolledha. Nama fageessee yaaduuf. Jawaar miidiyaa kanarratti dhufee mana asliitittuu haa ta'u mana ebaluutittuu haa ta'u dhufee yaada kennatu kan jedhu jawaar nama achittuu dhufuu fi dhufuu dhabuu nama bal'ii fageessee beekudha. Yoo achi dhufe maal ta'a? Yoo achi dhufuu dhabe hoo maal rakkoo qaba kan jedhu nama bareechisee irraa jala isaa bareechisee beekudha. Nama waan hamma kanaa irraa haasa'uun nu barbaachisu miti. Inni dogongoree bakka kana godhaaf, inni dogongoree bakka kana dhufuu dhabaaf jechuudha walumaa galatti. An akka yaada kiyyaatitti akka nama yaada dhuunfaa tokkootitti gaafa yaada kennadhu jawaar achi dhufuun isaa akka kiyyatti dogongora. Hin dhufa yoo ta'e. Hin dhufaadhaa miti hin dhufa yoo ta'e. Maaliif? Jawaar bakka dhaabatuu fi bakka dhiisu nama beekudha. Barjechi jawaar takkatti hin bare yoo takkatti addunyaa hunda wal geetti. Soo gatii kana ta'eef innuu bakka akkamii akka dhaabbatu, maal akka haasa'u, eenyu waliin akka haasa'u, namni bakka isa fakkaatu oola. Nama isa fakkaatu wajjin waa haasa'a. As keessatti yoo achi dhufee yaada kennate maal rakkoo qabaa kan jedhu homa yaada asi kennatu kana iyyuu jala akka barbaade bareechisee miidiyaa ofiitiin dubbachuu danda'a TikTok irratti akkuma qara dubbatutti. Maal rakkoo qaba asli Muhammad bira dhaqeetiin yoo yaada kennate waan xiqqaatu jira moo waan garteetiin hin dabalamuutu jira asliidha yoo inni man isaa seene. Akkas gaafii bareedu. Maaltu irraa bu'a jedhu maal rakkoo qaba? Gaafii bareeda saafichoo. Jawaar Muhammad mana asliititti dhaqee isaa wajjin yaada kennatee yaada hawaasaa yoo qoode maal rakkoo qabaa kan jedhuufi ila duruma siin jedhe namni bakka isa fakkaatu oolaa siin jedhe bakka kanattuu fi nama inni waliin jedhu kana yoo jedhu aslii xiqqeessuuf osoo hin taane nama kanatu nama guddaadha. Miti Itoophiyaa miti nama Afrikaan hundi itti haajomtuudha. Nama anaaf si waliin deebi'ee gaafii deebii godhuudhaa miti. Argite? Hiriyaadhaa miti nama guddaadha. Nama jawaar sanuu gita namaati. Nama madaalli namoomaa maluuf sana. Nama madaala namoomaa guute sana. Soo gatii kana ta'ee fi innuu nama waa hojjetuu fi waan dhiisu adda baasee beekudha. Bakka itti argamuu fi bakka itti argamne nama adda baasee beekudha. Inni yeroo kanatti haasawa nuti amma irraa haasaa jirru kana nama quba hin qabnedha. Waan baay'ee qaba waa hojjetu. Soo gatii kana ta'ee fi inni nu namaa miti maalii miti yoo as dhufee nuyi argame kan jedhu it is never impossible. Kuni gonkumaa waan hin danda'amne. Soo gatii kana ta'eef yaada gabaabsee yoo dubbadhu walumaa galatti jawaaruu hin argamu bakka sanitti innuu nama waan godhuu fi waan dhiisu adda baasee beekuudha. Achitti argama taanaaniin akka kiyyatti tokko of xiqqeessuu of busheessuu bakka hin taane dhaabbachuu isaati. Soo kanaaf walumaa galatti carraa walii kennaatii yaada barbaachisaa fi yaada amansiisaa walafoo qabanii namni walii mari'achuun it is very important jedheen amanaa fayyaa ta'a. Habibi ina amma ina saadam siifi malee amma sooti beeyte amma kaabinoon biyyarraa qeerroo akkasii kana mallaqa 500,000 olii kenniteetti qabdee waa hedduu jechiifte. Jawaar Muhammad gara qeerroon jirutti siqee miidiyaa kana fayyadamee marii wajji gaggeessuun homaa rakkoo miti. Mee ati fakkeenyaaf akkana murteessite yoo inni murteessee dhufe maal si fakkaata? Waalaikum salaam. Yaada kennannu. Abdii carraan ka Alex. Yaa keeti dubbadhu. Waalaikum salaam. Galatooma ulfaadha. Ajandichillee ajandaa silaa waan baay'ee irraa haasa'anis miti. Waan yerootti gubanis miti garuu ilaalcha dogoggora nutti fakkaatu tokko tokko waan yaada mataa keenyaa kennan nutis jenneetuma. Tokkoffaa jawaar akka isin
akka nuti itti madaallu akka nuti itti ilaallu kanatti miti. Akka isin itti ilaaluu qabdan xiqqoo si dogoggora qaba. Gaafan jedhu parsanaalii Jawaar namummaadhaanis waan Oromoo fayyadu takka waan Oromoodhaaf bu'aa buusu saba kanaaf bu'aa buusu takka abbaa fedhe wajjin mari'achuu abbaa fedhe wajjin yaada wal jijjiiruurraa nama duubatti hin deebine. Fakkeenyaaf ilma Oromoo kan Oromoodhaaf bu'aa buusu gaafa Oromoon rakkatu waa gargaarsa goosisu mitiiti. Waan biyya kana ni jijjiira jedhee yaadu keessatti saba biraa wajjin illee nama mari'atudha. Gad of buusu ol of kaasu wanti jedhamu isa bira hin jiru hanga beeknutti. Abalu bira yoon dhaqee gadi of buusaa gadi bu'uu ta'a abalu bira yoon dhaqee ol of kaasuu ta'a minaamin wanti jedhamu hin jiru. Uummata kanaaf biyya kanaaf bu'aa ni buusa jedhee itti amane taanaan gowwaas ni deema mukas ni yaaba TikTok irras ni dhufa Facebook irras ni dhaqa YouTube irras ni dhaqa akkasii fudhadhaa. Kan inni dubbachuudhaaf dhufu waan Oromoo miidhurraa nama deebisuuf waan Oromoo fayyadu dhalootaaf qooduuf allaqe seexanaa wajjin haa ta'u aslii wajjin haa ta'u haadha faaxee waliin haa ta'u dantaansaa dantaa uummataa yoo ta'in alatti dantaa bakka dhaqee sanaa miti. Kabaja isaatiif yeroo dhiphatu takka argine hin beeknu. Isa kan akkasiin sirreeffadhaa. Inni kan biraa asliini akaadaamikaalii baratee dooktireetii hin qabaatin yookaan PhD maastersiin hojjetin ta'a. Garuu Oromoodhaaf guddaadha. Sirreessiif saafi isaan dhufamoon dhufuu irratti achi booda yaada bal'aa irratti kennu. Okay, dura hin dhufa ni dhufa gittimii dhufa ni dhufa gittimii dhufa itti fufi yaada kee itti fufi gittimii dhufa asliini yoo ni madaalla jenne asliin Oromoodhaaf teediidhaa gadii miti. Teedii isa ija jaamanii beektan gaazexeessaa YouTube irratti hojjetu. Asliin Oromoodhaaf teediidhaa gadii teediidhaa wajjin YouTube isaa irratti miidiyaa isaa irratti deemee teedii isaa manatsirii gurraacha uffatee gaafii gaafatu san ni beektan. Asliin Oromoodhaaf sanaa gadii miti bar. Har'a maatii isaa jiraachisuuf jireenya isaa jijjiiruuf geemii haa taphatu abbaa sagalii wajjin haa qoosu malee asliin gaafa rakkinaa bakka dhaqanii aslii uummata kanaaf sagalee ta'e uummata kana gargaarsisi jedhanii nama itti iyyan nama sagalee guddaa qabu dhiibbaa guddaa gochuu danda'udha. Yoo aslii bira dhaqe kabaja Jawaarirraa wanni xiqqaatu wanni tokkittiin hin jirtu. Itti boonuu danda'uu qabdan isin. Gaafa Jawaar aslii bira dhaqu ijoollee keenya ofitti qabee barsiisaa jira qaraa jira sirreessaa jira jettanii itti boonuu ittiin dhaadachuu qabdan malee indee kana sirraa eegnu jechuun qabdan. Hawu Jawaar siyaasa xiinxaluudhaanis rakkoo Oromoo haasa'uudhaanis yoo ta'e Dooktar Bilkeessaan faan dooktireetii ni qaban. Har'a Oromoo kan fayyadaa jiru Dooktar Bilkeessaaf har'a asliidha. Maaf haqa walitti himne adii isaa walitti himna. Jawaarii rogeessaa fi ogeessa siyaasaa beektota siyaasaa Amaaraatii wajjin Oromoo ni fayyada gaafa jedhu taa'ee wajjiniin dubbataa jira. Gaafa sana kabajni isaa xiqqaatee hin xiqqaanne har'as waan xiqqaatu hin qabu. Amma immoo dhaloonni kun guutummaa guutuutti harki caalu TikTokitti deebi'eera waan ta'eefi wanta gama Facebookiitiin qoodnu kana dhaloota kanaaf qooduu qabna achirra oolaa dhaloonni kun waan jedhuudhaaf malee inni giiftiirraa dantaa hin qabu. Gaaffiif deebiin godhamus hin jiru. Waan amma hojjetamaa jiru kanarratti haala hawaasni Arsii Oromoon Arsii keessa jiru kanarratti wanni furmaata ta'u dhaloonni kun warri TikTok irra jiran gara kanaan haa deeman waan akkasiirraa of qusatan jedhee yaada ibsuu dhufa malee Jawaar baga nagaan dhufte mee kanarratti yaada qabdaa maal jetta jedhee namni gaafatu jiraachuu dhabuusaa wanni isin beektan hin jiru. Ammoo
TikTok irra dhufuunsaa taa'ee geemii taphachuufi miti. Follow na godhachuu miti kan inni dhufu. Ergaa isaa dabarfatee ergaa isaa dhaamatee deema. Allaga. Feetu ni fudhatta, feetu ni dhiista. Dhimma isaa miti inni waan itti barbaadatu hin qabu. An wanti na gaddisiise maali? Jawaar kaleessa saba biraa wajjin waa'ee uummata kanaa waa'ee biyya kanaa mari'atu. Kan takkaa namni tokko waan tokko jedheen hin beekne kaleessa gaafanni saba biraa wajjin hooggantoota siyaasaa amaaraa wajjin warra faannoo wajjin gaafanni mari'atu biyya kana fayyada dheetu uummata kana fayyada dheetu nageenya biyya kanaa fiduu gaafanni mari'atu nama waa tokko jedheen hin beeknetu warra aslii bira dhufa taanaan sababa asliin taa'ee ijoollee isaa guddisuuf maatii isaa jiraachisuuf geemiidhaaf maal taphatuuf jecha of xiqqeessuudha gad of buusuudha gaafa jettan nama gaddisiisa. Indee asliin eenyu gadi? Oromoodhaaf bira gaafa walloo buqqa'u mana isaatti guuramaa ture gaafa harargee irraa buqqa'u mana isaatti guuramaa ture arsii irraa gaafa buqqa'u gargaarsi mana isaatti godhamaa ture olmaa asliin Oromoodhaaf oole namni biraan oolle bar gaafa dubbatus qaxii namatti himu nama dirqaman artistiidhaaf sheeka kee maaloo kee gadi baasee uummataaf sagalee ta'ee sagalee taasisaa ture bar jabina isaa wallaaltamu dirqama dooktireetii qabaachuu qaba maastersii qabaachuu qaba no hin ta'u. Xixiqqaan har'a nama gurguddaa ta'e bakka akkanaatii ga'eetu namoota akkanaatiin walitti siqee akkasitti fudhadhaa walitti qeessinaa walitti uffatinaa jechuu fi galatooma. Thank you. Kanuma jedhe. Beeki daqiiqaan gaarii jechaaf jedhe namoonni dubbatanis baay'ee waan jiruuf. Daqiiqaan anarra ga'eetu si jedhee bro duraan daqiiqaa minaamin hin jenne. Waan gaarii waan dubbataa jiru. Gaafa dhugaa walitti himan. Gaafa dhugaa walitti himan bar hin jaalattu Oromoon. Ani feetan funyaan na qabattan malee haquma jiruun sinitti hima. Asliidhumatu nuu caala warra kaan irra. Indee isatu fayyadaa jira uummata kana. Alex, thank you so much. This is the truth. Kana miti nama abboo namni kun nama bar sanii miti nama miilaan walitti deemee ijoollee gandaa walitti guuree kun dumilee irratti yaada kan maar bar uummanni beeku mee carraa eebba kenna. سريال هذا قدام يا بيسا جرتو Eliasi, جرتا كم يبا انا ما دو فيفر انا اكن ما يادنو بن يادنو بن رت ياد كدو جالدو اسا انا سورا جيرا دي اكبر ما يو كدي ارجع قالجي الياس تفوفي Tole galatooma sagalee naataate obboleettii koo galatooma ulfaadhu saafina irraanfatee. Okay galatooma carraa kanaan Alex Taayyee galatooma ulfaadhu waan gaarii tokko dubbatte waanuma ilmi Oromoo dubbachuu qabu namni itti dhagamu yookaan sammuu qabu dubbachuu qabu dubbatte galatooma isin jechuu barbaada carraa kanaan. Itti aansuun Jawaar asli bira hin dhufu yookaan immoo yoo dhufe maal qaba maal kan jedhu irraa kun mariiyyuu waan ta'uyyuu miti. Asliin obboleessa Jawaar obboleessa asliiti. Waan guddaaf xinnaa jedhanii akkas wal gabbuusan kanaanii siyaasni Oromootiyyuu burjaajawee Oromoon agartee waggaa 100 namaa gadi taanee yeroo hunda boo'ichuma keessatti sababbiin kufneef waan akkanaati. Hogganni qabsoo tokko bakka ummanni isaa hedduminaan itti argamutti dhufee ergaa isaa yoo dabarfate rakkina maal qaba? Kana jechuun of xinneessuudha. Of xinneessuu jechuun uummata isaa irraa boonuudha bar. Of xinneessuu jechuun namoota danuu namoota hedduminaan mana asliititti argaman san irraa Jawaar yoo ka boonu taateedha. Kan Jawaar namaa miti jedhee Jawaar hin tuffadhu. Okay? Jawaar ka dhufu aslitti miti uummatatti dhufa. Mana asli immoo itti fayyadama. Akkuma obboleessa tokkootitti dhaqee mana obboleessa isaatitti fayyadama. Mana obboleessa isaatitti fayyadamee carraa saniin immoo hawaasa isaa danuu hawaasa isaa heddumina saniin wal argee dhaamsa isaa achirratti yoo dabarfate qeerroo achirratti argusaa wajjin yoo mari'ate rakkina maalii qaba? Kun of xinneessuu jedhama. An akka itti yaaddan kun naaf hin galu. Akka kiyyatti akka Eliyaasitti yoo yaade Jawaar mana asliitii miti. Yoo mana saafii kana namni hedduminaan ka dhufu taate as dhufee yoo asitti dhaamsa isaa dabarfate an Jawaar of xinneesse jedhee hin yaadu. Guddina isaa mul'ise. Jawaar kan dalagaa fi jiru uummata. Bakka uummanni isaa hedduminaan itti argamutti dhufee yaada isaa yoo dabarfate rakkina takka illee hin qabu. Kun ajandaayyuu hin ta'u waan irraa haasawan illee asliin kakkasiiti jedhanii aslii dhaadheessan illee Jawaar illee kakkasii nama guddaati jedhaniyyuu hin qabu kun.
Jawaar kan dhufuuf ummata isaatiif dalagaa jira. Yookaan godina yookaan kutaa yookaan amantiin dalagaan turre dalagaa siin jiru. So ummata isaatiif dalagaa waan ta'eef ummata bakka ummanni isaa hedduminaan itti argamutti dhufee waa'ee ummata isaa haasa'u yoomillee caalaa mirga isaati kuni dirqamallee miti mirgan isiniin jechuu barbaadan kana caalaallee hedduu waan kana irratti yaada kennachuun barbaadne galatooma. Galatooma ulfaadha. Itti fufi bishaan bu'ee yaa galatooma ulfaadha. Yaanni namooti baay'ee mana kana banne baay'inaan wal fakkaataadha. Hundumti keessaniyyuu wanni isin hubachuu qabdani Jawahar akkuma gartee namoonni hedduun jechaa turan yeroo ammaa kanatti kabajaa ofii bakka kanan naan mala baay'ee kun naan hin malu namni hin maratuuf bakka isaaf maluu fi bakka taa'u abbaatiin ni beeka. Waan Oromoof ni ta'a jedhe dhufee godha bora. Waan Oromoof hin ta'u jedhe innuyyuu bakka laallataa jechuudha. Kana kanumaan isinii xumuraa namoonni yaada biraa qabdan asli bira yoo dhaqalle homaa waan naqni dabalu hin jiru. Carraa yoo naa kennite yeroo takka saafi bishaan qaba. Carraa yoo naa kennite awwali carraa kenna awwal dubbata. Mana. Okay. Galatooma waan jechuu barbaade ummata baay'inaa yoo mana aslii dhufee waan jedhamu jira amma. Jawaar yeroo namni har'a miidiyaa fayyadamuu miti gaafa fayyadamne namni anja ofii jala yaa. Jaalattee jibbite. Anis jaaladhee jibbee. Achi dhufeef namni wanni isa hordofu hin jiru. Achi dhiiseef wanni namni isa hordofuu dhabu hin jiru. Wanni isin beeku qabdan. Inni biraa gad deebi'ee namni jedhe hin jiru. Inni xiqqaadha asliin homaan beeku namni jedhe hin jiru. Garuu namoonni ibin sanii miti akkaatama sadarkaatiin namni jedhe jira sanirraan deebisaa kenne awwal dhiifama muutii sitti banachuu kiyyaa fi nama jedhe jira nama wayittuu as keessatti reeftana maal jedhe Jawaar yoo mana asliititti argame gadi xinnee of xinneessuu isaatii kan jedhe jira fakkeenyaaf amma reeftana sirraa fudhadhe. Okay sirraa fudhe. Okay fudhadhe. Garuu namu sadarkaalee irratti waliin haasa'utu jira waliin communicate godhu jira. Ati amma Iliyaas sadarkaa akkamitti namaan communicate wal goota bakka akkamitti wal dubbifta namoonni yoo nama akkamii ta'e wal dubbisa fakkeenyaaf aangawoota Amaaraa waliin mari'atee maal jedhee Alex Taayeen bu'e kaasee ture sadarkaaleen inni itti warroota Amaaraa san waliin dubbate warroota akka biyyaatti wajjin yookiin ammoo siyaasa biyyaa keessatti wantoota garaagaraa biyya jiisuu fi guddisuu keessatti biyya ammoo walitti buusuu fi qajeelchuu keessatti taalentii yookaan ammoo dandeettiiwwan qaban waliin marii godhan. Kanaaf akkasitti bal'ifnee ilaaluu qabna malee anis amma bar ibin namni kamuu akkaataa sadarkaa ofiitiin waliin haasa akkaataa dandeettii ofiitiin waliin haasa diqqeen akkasii osoo hin ta'in akkaataa biyyaatitti namni haasayuu fi akkaataa naannootitti haasayu garagara gaafa ibin akka ta'e ishii akkaataa naannootiin maa kaayarree nam akka godinaatiin maa kaarree akka federaalaatiin maa kaarree soo bal'ifnee yaaduu qabna xiinxallaa achi fageessinee yaaduu qabna yoo tiiktookii ofiitiin seenee namni jala taa'ee kominikeetii waan jiru aayidiyaa dabarsuun danda'a een danda'a suni numaraa waliin nu galcha garuu akkaataa biyyaa osoo hin taane akka ardiititti namni barbaadamu kuni yoo anillee akka tokko reefi mammaakee ture horii abbaan gaafa cabse kun ija balleessaa sanii nama addunyaan yookiin ammoo mee isin marti waa'ee abaa'oo haga nuhiimi umrii kennaa miti akaakayyuu abaabayyuu kennaatitti akkan maddeemu qalamaan sochoose bifa kamiin isin akkana gootanii aayidiyaan namaa garagara garagara garuu sochii fi xiinxalli namaa fageenni haga inni paaworii qabu laaluu qabna jechuu barbaade galatooma walfaadhaa yoo isinitti illee balleesse naaf folchaachuu. Al tokko dhiifama namni dura jiraattan illee jiraattan dhiifama isin gaafachaa awwal waan tokkoon siif ibsuu barbaada. Awwal kiyya atillee ni guddinuma isaa laaltee yookaan guddinuma isaa ibsuuf kana jetta ta'a. San I don't know keessa kee waan atirraa jettu ibsumatu beekaan immoo akkasittiin hubadha. Haa ta'uuti
sadarkaa addunyaatti warri jiran warroonni aktivistoota warri warri siyaasaa kan addunyaa kana yookaan immoo biyyoota addunyaa kana biyya bulchan kunniin yoo argitee jettee hin beeku an biyyatti jirtu biyya nuti jirru kana keessatti namni nama tuffatu hin jiru. Namni hojii isaa qofaan olaantummaa isaa mul'isa. Hojii isaa qofa yoo siin jedhe yoo inni namni suni manaajara kee ta'e manaajirummaa isaa qofa kabajja hojii keetiif jecha malee inni manaajira naa ol jira jettee akka Itoophiyaa san namaaf salaatuun hin jiru fakkeenyaaf biyyaan jiru kanatti. Sigalee waan hojii kee ta'ee fi ajajaa kee waan ta'ee fi hojii kee kabajuuf jecha ajaja isaa san kabajja malee inni ajajaa kiyyaa jettee hin salaattuuf. Okay, Jawaar dhugaadha. Nuundi keenya yuuni beeyna nama guddaadha. Nama sadarkaa addunyaatti jirudha. Haa ta'uuti as dhufee gara obboleeyyan isaa hedduminaan jiranitti jechuudha. Mana obboleeyyan isaa hedduminaan argamanitti dhufee yaada yoo kennate tarii mana isaallee yoo banate yaada kennate mana namoota hedduminaan itti argamanillee dhaqee yoo yaada kennate rakkoo tokko hin qabu. Kuni ilaalcha agartee fakkeenyaaf warri keenya kan Itoophiyaa kuni waan tokko agartee ol guddisanii diqqeessanii wal xinneessanii waan akkasitti waan yaadaniif gara sanitti yoo laalte rakkina qabaachuun mala. Gara addunyaatti as fiddee yoo laalte immoo nati waa takka rakkina qabu argitee yoo jiraatte taphattoonni kubbaa miilaa akka sadarkaa addunyaatti ija ta'an namoota kanaa ofitti qabanii dhungatanii mallatteessanii fi maal jedhanii gammachiisanii bira darban. Akkasuma immoo warri agartee isteeta garaagaraa bulchan kaantibaawwan sadarkaa federaalaatti as Ameerikaa keessa jira warroonni gurguddaan dhufaniiti bakka silaa namni hedduminaan jirutti dhufanii mari'atan. Fakkeenyaaf nuti amma akka community Oromoo as Ameerikaa Minnesota keessa Minnesotaan jiraadha wayzawee Minnesota jirutti dhufanii bakka communitytitti warra community san wajjin dhufanii haasawan. Even gaafa sooma keessa aftira dhufanii masgiida si wajjin aftiran. Sadarkaan bulchaan biyyattii masgiida dhufee si wajjin aftira. Kana jechuun of xinneesseeti miti inni sun nama guddaadha beek. Garuu hoo ummata kana ammachuuf. Saafi WhatsAppiidhaan haa inaan jime bilbila keenya hin gaddaa'uun dhabe boo. Kanaaf awwal kiyya sadarkaa ati itti ilaalte san osoo hin ta'initti gara biraatittis bal'isi ilaalii rakkoo takkallee hin qabu mana isaallee banatee haasawee mana aslii dhufee haasawee mana saafii dhufee haasawee bakka namni itti heddummaatu dhufee yoo haasawee Jawaar waa takka rakkoo takka hin qabu akkasitti hubadhu uummata burjaajessinaa inni yoo dhufe ani itti gammada malee anamma fakkeenya hoonni kun nati na biratti homaa miti itti gammada. Mana asli jechuun mana hedduminaan kophaa isaa taa'ee yoo Jawaar dhufee miti kophaa isaa taa'eetu yoo haasa'u nama 6,000 nama 8,000 nama 10,000 itti argamudha. Kanaaf rakkoo takka hin qabu bakka namni hedduminaan akkasitti argamu sanitti Jawaar dhufee haasa'uun. Okay, suni rakkoon qabu hundu ittuma gammannaa osoo garana inni illee koofiitiin dhufe rakkinna hin qabu suni. Akkaataan itti wal hubannu ka community sagantaa godhanii community qaama mootummaatiin wal qabatee bifa san walgahii godhamee dhufa. Suni sababeeffatee community ka uumu qaama mootummaa waan ta'eef qaama isaaniiti garraa haga jalaatitti akkasi saganteeffatanii hin dhufan jedhee yaada. Ammaaf mormii walitti yoo deddeebifnes gatii qaba jedhee yaadu. Anyway, walumaa galatti ajandaaleen yookiin ammoo waa'ee buqqaatii ummata keenyaatiin wal qabatee kana jidduun fiduunuu kalee deengadda ammoo waan biraa ajandaa jidduun fidinaa jedhamee haasa'amaa ture. Hin kaasinaa ajandaa biraa akka hin kaane haga namni kun bakka deebi'u haga namni kun socho'u waan jedhamu tuttuqamaa ture. Garuu ufumaa maraa yoo xiqqoo godhan akka nama waa gaarii ta'a jedhee yaadu ala kulli haal waan gaarii. Abshir awwal. Ani awwal kasiin jedhu akka yaada keetitti Jawaar Muhammad xiqqoo mallee dongorattee yaaddooti wanni Jawaar hundi isaa. Abdii dhaga'i. Gaafattee miree isuma sii deebisu. Qoy kamaan si gaafadhe dhagee yaada kiyyaan dhageeffannee waan na deebisu. Bilbila kee keessaa na ergate. Anaatu si dubbisa. Gaafadhe. Fakkeenyaaf gaafa gabareen qotee bulaan oorruu keessaa bahee Jawaar Muhammad wanni akkanaa kun sirrii miti jedhuun beektaa? Waan ammarra ta'ee jiru kana. Taa'ii gurbaa kanarratti nu sakaalin lakkii taa'ii nu isallee hin beeynu atillee san beeytu ani gaafa gabareen
kammaan jimaa keessaa beekotu kun akka gaafii isa gaaftu beekta maaliif kamiin hin ta'u jedhanii yeroo gaafatan jawaari makana gaafa inni abijji nagartee kursii laqqabu san nama meeqatu lakkitaa dhendidee jedhe beekta nama meeqatu isa kadhate san dogoggoran seenin jawaaruu kooyi kaa fakkeessi jedhe sadarkaa kanatti abbaan duulaa ta'a abiyyi ta'a hin ta'u jedhee dubbatee ture kana maraa inni eegarra jaarsun achi as biyya gale haga biyya gale kaayame kunniin abdii kaayame kunniin Alex continue itti fufi laal amma akkami beektaa akkamittan dubbii ifa sii godha seeti jechuun hangaan shakkurraa hangaan beekurraa dhimmi amma jiru dhimmi ijoon amma qabatamee jiru akka Oromoottis akka Oromiyaattis rakkoon biyya keessa jiru hawaasa godina Arsii keessaa buqqa'ee alarra jirudha. Akkuma beektu nu hundiyyuu akka beeknu jechuudha. Akka kana dura akka gaafa Walloo san akka gaafa Booranatti hongeen buunaan Wallaggarraa namni buqqaanaan callistee gadi baatee koreen ijaaramee akkaawuntiin deeggarsaa waliin banamee callisteetuma deeggartu sanii miti amma seerri jijjiiramee jira. Akkaawuntiin deeggarsaa illee heeyyama qabaachuu qaba. Pilaatfoormiiwwan jiran hunda caalaa immoo deeggarsi hawaasaa kun deeggarsi uummataa kun kan godhamu deeggarsi guddaan kan itti funaanamu eessaan tiktookiidha moo tiktookiin ajandaan amma waa'ee uummata Arsii kana deemaa jiru pilaatfoormii jiran abdii gaafatti moo ana gaafataa hunduma keessan hin gaafachaara atis yoo taate tiiktookii kana irratti deeggarsi karaa salphaadhaan gastii irratti walitti dhufta namatti sheergoota gaafa dhufu namni giiftiidhaanis maallaqa qabuunis yeruma sanatti deeggarsi guddaan godhamuu danda'a. Kan feesbuukii namni 200 galchee 500 galcheet risiitii maxxansiidhaan mataasi cinqaa ola sii galeera. Amma dubbiin ijoon jiru uummanni buqqa'e kun maaliif buqqa'e? Akkamitti buqqa'e? Akkamitti immoo deebifamee qubsiifamuu danda'a? Uummanni asirra jiru kun tiiktookii irra jiru kun akkamiin sagalee ta'uu danda'a? Deeggarsi inni godhu immoo akkam ta'uu qaba?